Nyaannu sitti kenna. Nyaannee garaa quufnee kaanee. Wallaahi nama qabri si qotamtu maddu ati. Guys, amma yoo isatu akkas jedhe na affeeri si affeera jedhe jedhe fuula guurti argitanii yookaan na affeeri fayyatteeni didee jira ta'a hin beekamu beektani waan nama kana. Gatii kana ta'eef amma okay jedheeni gizee nyaanni kan kai harka dhiqadhu jettaani isiin iyyuu sin shakkitu kaatee harka dhiqattee ati birri lakkoftee herreega laaltee harka lakkeessa yookaan ammoo gizee shinti beetii irratti lakkoftee geessitee kaatee na kennita ani shaantama kiyya keessa harkuma gadi kaayee wal fuudhee lakka itti kenna. Akkam goonuure? Waadaa yoo naa galte hin deema. Maal jetta warri koomentii? Warri koomentii dheengadda makiidhaan wal nu lolchiise. Mee abbaan giddii haarawa yoom gadhiise ree? Ka'ee nu duratti gadhiise. Baale nafne jimma nafne sirba hedduu sirbeera bar. Ka'ee nu duratti gadhiise ree? An feesbuuk irraa arge. Abbaan giddii ka'ee nu duratti gadhiise ijoolleen dhageeffanna. Maa akka hundatti wadhaba maama. Gad hin dhiifne kana gadhiisu itti qophaa'aadha. Kun alaal. Kaanee sirba baafna kottu namas illee. Abbaan giddiillee sira arsii keessaa gate qoy baaleen sirbee. Qoy baale sirbee. Jimma sirbee. Isin yoo kan maaliiti dawwalaree silkii harkaa qabda? Amma gaggayyamte maal argattare? Sababa keetiif sababa amma silkii irraa fuudhe. Qoy amma. Waan argadhu hin beekamaa qoy ilaala. Ani sababa keetiif sababa amma irraa fuudhe. Yoo ati sa'aatii kana onlaayinii gubbaan jiraatin anuma hin beeku qoy. Kasii xiqqus jettee onlaayinii gubbaa qoy. Mee. Kunoo diree naa dawwalte. Maal gootaan silkii isiitiin ati onlaayinii gubbaa? Nama dawwaluuf laala dheeresitti dawwal. Miskiintittiin harka rabbii jirti. Wallaa warri jimma deemaaf duuba kaadhaarraa haasaya. Beektaniitiin akkamitti jimma hidhee sirbuu dhabeef lafan dhiitin ati deema lubbuun namaatu isin badaarti. Mee amma osoo akka tasaa gabbaatee rakkattee si nyaate silkii irraa fuudhanii geeggeessuu jechuun rakkina hamaa keessa jirti. Deema irraa dubbadhaa. Hello. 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 Waalaikum salaam. Fayyaa. Jira. Eenyu? Yoom? Naan hin dawwalle eenyu ati? Anummaan amma moo? Lakki laayibira jira wallahi hin dawwalle. Kan duraanii amma arguun ooltu ati. Bakka dogoggora sirra qabuun oolu. Silkii sirbii qabdaa? Namuma miskoona irratti godhe deebisuu tasa irratti bu'uun oolu malee hin dawwalle walla. Ayye. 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 Bakka Kaan ooli lubbuuka. Amma sirba abbaa giddii kana sirba saba hundaa jennee dhageeffanna moo kan jaartii isaa dhageeffanna? Bakka feetu tole dhageeffadhu. Kun bar jaartii bara ulfa bishaan keessa bashannansiifataa jira bar. Haarawa baasee baasee. Alo. Haasaan jaartii bashannansiifataa bishaan keessa. Anchi eessa jirta silkii kee tasa onlaayinatti hin argatte arganii suuraa galabbatanii arabsaa hin deeggartoonni kee. Silkii? Silkii kee tasa. Eh? Akkam. Tasa namni sitti dawwalee hankaafnan silkii haadha seenaa hamaa irraa fuute silkii malee ergite jennaan kun ola raggaxaa jiran eessa jirtan galtu? Ee reeso baaree maal dhugaadha silkiin irraa fuutee baare. Maaliin haasaa jirta ree akkitti afuuftu? Maaliin haasaa jirta ree kan silkii sirraa fuudhu? Yaa Allah yaa Karim jedheen kan ilmoo kootii qabadhee ba'e baare. Ka ilmoo kootii qabatte. Ee. Haadha faatee isin affeeraa koottaa jettee eessa jirta? Haadha faatee hin deemna ree? Wallaahi. Haadha faatee? Mana nawaamee jennaan didee hin dide mana nawaamee naan irbuu gootaa nyaadhu haqa namaa nyaadhu dhee dide mana nawaamee kootu quraana deemtee naan jedha. Oo saree namti saree. Amma saree saree isin affeeraa haadha seenaa fidhi jenne? Mana nawaamee jennaan dide wallaahi. Subhaanallah. Gooteen goone naan jettee silkiyyuu maala naa deebista haasofitee. Eh? Silkiyyuu kabiloo goote goone naan jettee sin jedha. Eenyu ati? Kuna wajjii sai aslii waliin bakka takka ta'aarra. Alo. Eenyu ati eenyu ati jettee koo gabbee jee isaaniyyuu. Eenyu? Ani moo? Intaa doktora wajji haala kanaan wal agarree wal saalfanna waan ta'eef. No jechuun maqaa jedhee bara maqaa isin hin beekne kaawaaraa jira bilbilaan habiibi. Dhima beeytanii ayyee wayita haala kana gabbaana walii himnaa jechuudha. Geetteerti nama fakkaate isaatiin teessanillee. Ayya. Halaas bakka gisee ala argite wajjii sai. Amma mana jira mana Maal jira. irraa fi fidee dhufa? Maal irraa fidee si dhufa siin jedha asliin. Jaartiitti yeree maal irraa feetaa amma? Maal? Jaarsa qabda anchi. Eh? Jaartii Ila wani lafarra deemu hundi jaartii miti naan jedha sila kasaara yaa. Silkii kee akkamii qabatee inni? Abbaa faateeti bar. Okay. Akkatti haadha faateetti na araarsi naan jedhaa bar. Wallahi. Na araarsi. Maal ol godhe faa gooneen yaa. Silkii irraa kaasuu dide kaa. Bakka Nama nagaa. takka waa itti nama takka waa itti. Amaa Hussein gadi hin baatu. Yallaa lubbu nagaan ture galgala ol agarra. Yalla okay bye. Watte shalloo akka. Fidii jaalfatiidhuun maal jedha uummanni? Maal ta'e jaalfatiidhuun guys? Marii na kofalchi. Maal ta'e jaalfatiidhuun? ዜዳ አንቺ ነሽ እንዴ? አዎ ለምን? ማናት ብዬ እኮ ነው እንትን ያልኩሽ የተቀበልኩሽ። አምሓርኛ ሰው አለሽ ዘመድ አለሽ አስተጫውትን ጌም በእውነት ተጫውትን ጌም ሕጂ ብጣዕሚ ተበሳጭሆን ኣለኹ። ሰው አለሽ ትቀጠቅጠኛለሽ። እውነት ሰው አለሽ? ያው ዋይ ጉድ ጋይስ ተብተጎሩ ላይ ዋላ ሓመድ ግበር ጉዳይ ይኮነ። Hirribni dhufaa jira ta'uudhaan. እዋይ 5 መዓልቲ 5።